Har'i caamsaa jahabara 2024 akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo oduu dursuun hangafoota oduu isinitti himna. Gaaffiin Oromoon siyaasaa Itoophiyaa keessatti qabu, gaaffii mirga hiree ofii murteeffachuu, gaaffii afaanii fi seenaa, gaaffii abbaa biyyummaa fi walqixxummaa, gaaffii nageenyaa fi misoomaa, gaaffii eenyummaa fi dimokiraasiitii jedhu hayyoonni siyaasaa fi seenaa. Mariin biyyaalessaa bu'aa barbaadame argamsiisuuf hirmaachisummaan qaamota barbaachisoo ta'anii amanamummaan akkasumas iftoominni jiraachuu qabaa jedhan kanneen OMN waliin turtii taasisan. Mariin biyyaalessaa Itoophiyaan adeemsisaa jirtu kan fudhatama qabu miti jedhan namoonni kutaalee garaagaraatti OMN fi yaada laatan. Tolee kaa daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo, kunneen hangafoota oduuti. Guutuun oduu kanneenii fi kanneen biroo akka ittaanutti isiniif dhiyaata. Harri Waxabajjijaa bara 2024 akkam jirtu hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii oduu galgala kanaaf qabannee isinitti himnaa oduu kan isinitti himanii wabiitti laa'un. Gaaffiin Oromoon siyaasa Itoophiyaa keessatti qabu, gaaffii mirga hiree ofii murteeffachuu, gaaffii afaaniif seenaa, gaaffii abbaa biyyummaa fi walqixxummaa, gaaffii nageenyaaf misoomaa, gaaffii eenyummaa fi dimokiraasiitii jedhu hayyoonni siyaasaaf seenaa. Jijjiiramni bara 2018 Itoophiyaatti dhufe gaaffilee Oromoo kanaaf deebii laata jedhamee eegamus hin taane. Gaaffileen Oromoo maal ta'a? Hayyoonni maal jedhu? Siraa sabaaf waan qopheessee qaba. Oromoon Itoophiyaa keessatti waanjoo gabrummaa ofirraa boosuufiin biyya abbaa isaa irratti abbaa ta'uuf mirga hiree murteeffannaa isaa argachuuf akkasumas walqixxummaa eenyummaaf dimokiraasii biyyattii keessatti fiduuf jaarraa tokkoof walakkaa oliif qabsoo taasisaa jira. Riifoormiin siyaasa dinagdee bara 2018 Itoophiyaatti dhufeem riifoormii dhiiga dargaggoo Oromootiin dhufe ta'us gaafilee Oromoo kanaaf deebii hin laanne. Gaafileen Oromoon qabsaa'aa fi ture deebii argachuu dhabuufiin dirreen qabsoo karaa nagayaa mootummaa bilisaginnaatiin dhiphachuun dargaggoonni qabsoo hadhaa taasisuun sirna adda dimokiraasii warra aksummatooti Itoophiyaa keessatti jijjiirama fidan akka qabsoo hidhannootti makaman taasisee jira. Qabsoon hidhannoo waggootaaf Oromiyaa dabalatee Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiru ammoo gaagama guddaa dhaqqabsiisee jira jedhuun hayyoonni dhimma walitti bu'iinsaa qoratanii fi dhaabbileen mirga namoomaaf qabsa'anii. Hayyoon siyaasaa fi qondaalli koongiresii federaalaa Oromoo Jawaar Mohaammad akeekaa fi kaayyoon qabsoo Oromoon gaafiiwwan gurguddoo akka gaafii dinagdeem, gaafii eenyummaam, gaafii ofiin of bulchuu fi gaafii abbaa biyyummaa deebisuu irratti xiyyeeffatti jedha. Qabsoon Oromoo kaayyoo sadii qabdi. Kan jalqabaa gaafii dinagdeeti. Oromoon kuufama dinagdee guddaa qaba. Lafa misoome qaba. Haa ta'u malee qabeenya isaa akka ittiin fayyadamne waan taasifameef lafa isaa irraa buqqaa ajjeefamaa fi hidhamaam hawaasa turedha. Kanaaf dinagdee isaa irratti gaafii abbaa ta'uu qaba. Jawaar gaafii uummanni Oromoo qabu itti fufuun yoo ibsoom. Gaafii lammaffaan gaafii eenyummaati. Oromoon seenaa, aadaa, afaan, eenyummaa fi sirna mataa isaa qaba. Biyya isaa irratti eenyummaan isaa kabajamee sirna mataa isaatiin buluun gaafii uummata Oromooti. Gaafiin ofiin of bulchuu gaafii uummata Oromoo keessaa tokko ta'uu ibsa Jawaari. Oromoon naannoo isaa keessatti giddu lixiinsa qaama kamoo malee mirga ofiin of bulchuu qabaachuun gaafii isaati. Gaafatamaan quunnamtii koongiraansii federaalaa Oromoo obbo Sultaan Qaasim yaada torbee darbe keessa OMN kennaniin gaafiin uummanni Oromoo Itoophiyaa keessatti qabu gaafii mirga lubbuun jiraachuun, gaafii ofiin of bulchuun, gaafii abbaa biyyummaa qabeenya isaatti fayyadamuun, gaafii afaanii bakka bu'ummaa, gaafii dimokiraasii fi walqixxummaati jechuun mootummaan biyya bulchaa jiru gaafii uummanni Oromoo qabsaa fi ture kanaan ukkaamsee jira jedhan. Gaafiin uummata Oromoo ka jalqabaa mirga lubbuun jiraachuuti. Yeroo ammaa kana kabajamuu fi dadhabee biyyarraa ajjeefamaa ittiin jiru. Gaafii isaa ka'een kan jalqaba amma san ta'ee gaafii biyya abbaa biyyummaa qabaa gaafii ofii bulchuudhaaf gaafii qabeenya ofii bilisaan ittiin jiraachuu danda'uudha. Kana hunda qaba ture. Amma gaafiin kun lagzarii ta'ee ni jira. Maaliif gaafiin isaa tokkicha osoo hin deebiinis gaafiin afaanii ni qabu. Gaafiin bakka bu'ummaa, gaafiin dimokiraasii, gaafiin abbaa biyyummaa, gaafiin lafa ofii irratti abbaa ta'ee ittiin jiraachuudhaa. Bakka bu'ummaa gahaa argatee mootummaa ofii ijaarrachuu danda'uudhaa osoo hin deebiinis.
yeroo ammaa kana uummanni Oromoo guddaarraa ajjeefamaa adamsamaa waraanni irratti labsameetii dhumaatiin jira. Haa ta'u malee ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad ji'a darbe keessa gara lixa Oromiyaa imaluun haasaa uummataaf taasisaniin Oromoon bilisoomeen gaafiin isaas deebi'ee jira jechuun dubbatan. Haasaan muummichi ministeeraa lixa Oromiyaatti taasisan qeeqabal'aa kan kaase yoo ta'u Oromoon bilisoomuu miti mirgoota qabsoo isaatiin argate danuu bara 2018 as mulqamee jiram kanneen jiran danuudha. Gaafiin uummanni Oromoo qabatee qabsaa ture hundi deebii dhabuun humna gaafii uummata Oromoo kan ta'e eenyummaa fi sabboonummaa Oromoo dadhabsiisuu fi rukutuun akeeka mootummaa bilisqinnaa ta'ee jira jechuun kanneen balaaleffatanis danuudha. Gaafiin uummanni Oromoo dhiiga dhangalaasee lafee isaa itti cabseem hin deebine waan ta'eef kabaja gootota gaafii siyaasaa fi dinagdee uummata Oromootiif wareegamaniif jecha uummanni Oromoo qabsoo isaa itti fufuu qaba jechuun qaamoleen garaagaraa dhaamaatii jiru. Yoo yaadaa wattoota keenya irreen Oromiyaa Miidiyaa Neetwork isin ta'uu keessan yoomillee qalbiidhaa isin baduun qabu ammallee miidiyaa keessan kana itti fufsiisuuf wabiin isinuma ta'uu ni hubattu jennee amanna. OMN maallaqaan tumsuuf filannoo harka keessan jiru keessaa tokko isin yaadachiisuu feena. Karaa PayPal OMN maallaqaan tumsuun filannoo keessan isa salphaadha. Kutaa addunyaa kamiyyuu kan jiraattan kana gochuu dandeessu. Yeroo daqiiqaa lama hin caalle keessatti karaa PayPal OMN fi maallaqa erguu dandeessu. Adeemsan isinitti himu kana hordofaa. Jalqaba feesbuukii OMN dhaqaatii hidha yookiin liinkii PayPal jettu cuqaasa. Doonet Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kan jedhu gaditti hamma maallaqa arjoomuu feetanii galcha. Ittaan sa'aatii make this on monthly basis sanduqa jedhu cuqaasa. Ammammoo imeelii fi paaswordii akkaawuntii peepaalii keessanii bakka isin gaafatutti waan isin gaafatu guutaatii gumaacha. Yoo peepaal akkaawuntii qabaachuu baattan immoo amma kana uummachuu dandeessu. Tarkaanfii hanga maallaqa gumaachuu feetanii isin gaafatu sanarra yoo geessan donate with credit card bakka jettu cuqaasa. Biyya jirtan lakkoofsa kaardii keessanii fi eenyummaa keessan dabalatee odeeffannoo garaagaraa isin gaafatu guuta. Fiixee dhumaa guca kanaatirra saanduqa lamaan cuqaasa. Dhumarra agri and donate jedhee haga maallaqa gumaachitan bakka mul'isu cuqaasa. Amma Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif arjoomtanii jirtu. Ji'aan arjoomuufis waadaa galtanii jirtu. Miidiyaa keessaniif irree ta'uun uummata keessaniif sagalee waan taataniif ulfaadha. Bariin biyyaalessaa bu'aa barbaadame argamsiisuuf hirmaachisummaan qaamota barbaachisoo ta'anii amanamummaan akkasumas iftoominni jiraachuu qaba jedhan kanneen OMN waliin turtii taasisan. Qabataa marii kanaatiin fakkeessanii yeroo dheereffachuun alatti furmaanni waaraa dhufu hin jiraatu jedhaniiru. Yaada isaanii akka ta'anutti isinitti himna. Kan mootummaas ta'ee kan mormitoota hooggantoonni waraanaa fi kan siyaasaa qooda fudhattoota jalqabaadhaa kan jedhan ittaan sun hayyoonni biyyaa abbootiin amantii. Abbootiin gadaa fi namoonni kallattii adda addaan dhageettii qaban hirmaachuun barbaachisaa ta'eeru. Kaayyoon jalqabaa marii biyyaalessaa akka walamantaan jiraatuuf hojjechuudha waan ta'eef hirmaachisummaa fi adeemsi ijaarsaa iftoomina qabaachuu akka qabu himu. Gara tokkoon waraana geggeessaa gara tokkoon immoo marii biyyaalessaa kan jedhamu adeemsuma irraa rakkoo waan qabuuf bu'aan irraa eegamu hin jiraatu jedhan. Marichi siyaasaaf fakkeessummaaf kan taasifamaa jiru malee bu'aan biyyaalessaa argamuu hin jiraatu jedhu kanneen OMN waliin qophii dirree walirratti marii taasisan. Mariin biyyaalessaa kun qajeelfama mataasaa kan qabudha jedhu. Gaayilaayinii qaba adeemsa qaba mariin biyyoolessaa yeroo adeemsifamu ijaarsa komishinii irraa eegalee ulaagaan bu'uuraatirraa yoo kan fashalu ta'e namni sammuu qabu ulaagaan sadarkaa kanatti fashalaa jira kanaafuu. Bu'a-qabeessa ta'uu hin danda'u kan jedhu murteessuu qaba. Fakkeenyaaf mariin biyyoolessaa silaa yeroo jalqabaa kan godhamu qabu utuu biyyi lola keessa hin jiraatin gaafa Piroofeesar Mararaan faana mariin biyyoolessaa godhamuu qaba. Warri jedhee jalqabe jira. Mariin biyyaalessaa kun waan haaraa miti kan jedhan biyyoonni akka Tuunisiyaa fi Afrikaa kibbaa armaan dura itti milkaa'u himu. Mootummaan jaallate osoo hin taane dhiibbaa biyya keessaa fi hawaasa idil addunyaan irra ga'ee dhiyeessuuf marii fakkeessaa kanatti seenuu ibsu. Haa ta'u malee bu'aa amansiisaa biyyattiif akka hin finnee beekaatumaa umurii aangoosaa qofaa irratti xiyyeeffatee hojjetaa jiraachuu himu. Mootummaan filannoollee filannoo fakkeessaa filannoo daraa sobaa godha. Gaafa hin moo'amaa jedhee yaadu filannoo dabarsa. Gaafa immoo naa taatii hin moo'adhaa jedhee nam hidhee biyya baasee koovidiin jiraate wanni fe'ee jiraate filannoo geggeessa. Kanallee bu'aa siyaasaa godhachuuf marii biyyaalessaa jettanii kunoo goonee. Nu goone warra gareetti hojjate keessa bahee jedhu warra akkuma dubbatamettu dhiibamee dirqamee mariin kun bu'aa akka hin buusnu waan argee fi hirmaachuu akka hin dandeenye warra godhaman hunda kaasee
an mari goda jira isan tu hirmate naga busu himbarbanne marin maria kafira ko siyasa hundirra furokata uf lolli dabachu idamton siyasa hi kun kamulen ilallat hunda irmachisun furmata fidajedu sochin mari ti jiramu rakobi yattin qabdurat rakobira dabalamale furmata bidu jedan hundie mahira biyetti rakko qabdu kanarratti rakko bira dala furutun tayini rakko bira qabti namni ratti wal abudan daw wal falmin haran kan ka udan daw umudan da aychuda wodo ummata nirmachisin fakkenya fi hera motumma sana kesa wantoni tokko yojiji ramani sunitu ummata marisisin jedani ma suma fakkesu makanani maribiya le saratti wan ufe da jedani o kanimo qoranno amma jedame kana wajjin wal qabsisani yojiji rani hunderran wal abde duru majiru sanarratti isa abidda boba ajirurratti gaza dabalu sichetu sanada kainitaw marin biyale sa Ethiopia DMC sa jirtu kan fudatama qabu miti jedan namonni kutale garagarati OMN fi adalatan commissionin mari biyale sa kun part le oromo jajjebotan kan of kesatti namanne rakko siyasa oromo ti furmata wanintane fudatama kanin qamne da jedan jiru yasin hasan yada namota kanne kattanu tisintima qamulin commissioni mari biyale saati jedaman wala bakan hintane motumma biye bulchaajirun kan walitti qabamani fi ummata balda bakkabu kan hindan denne jedan namon yaada o imenne fikennan commissioni biyale sa kanaf namon fele taman kan nen sirnichaf amana mota ani ilalcha wal fakkata qabani fi durgo isani male yaada biye iyaru tokko ille kan hinqamne akkasumas lilisto ta sirna dulloma ti jedan marin tibbana kun parti le mormitu biyale sa kanen akka kafau aba o budabalate kanen birotis kan of kesati hin hammanne haqumma wahitu hin qabu jedan commissionin tuni gare tokko gare won sihasa garagara irra nama tokko of kesa hin qabdu aba orra kafa orra debe mu akasuma dabile sihasa biye kana garagara irra qamni kesati hirmaten jiru kuni siyasa nageenya qancarsuudha male siyasa hawaasa kana gidirsu fi dararutu taasifa maajira male hawaasa kana fi yaddame nageenya waara fi duudhaaf wanti godhama jiranati fakkaatu mootummaan marii biyyaalessa kan haqa qabeessa gochuuf dursa haala anjisee koomishinii walabata ijaaruudha male kanneen yaada bilchaataa qaban moggaatti dhiibee kanneen yaada isaanii tarkaanfachiisan qofa waliin marii gochuun sirri hin ta'u jedhan kallattii tokkorraa kan calalamanii namoota walfakkaataa namoota ilaalcha walfakkaataa qabanii abbootii amantaas haa taanii qaama siyaasaattis haa taanii hawaasa jedhanii namoonni walitti qabanis haa taanii namootuma durgoo mataa isaa argachuu fi waan jedhan san harka dha'ee fudhatee ka'u malee namoota marii baddaa adeemsisanii nageenyi biyya kanaa magaala kanaan dhufuu danda'a jedhamee murtii kaa'ee uf danda'ee nageenya biyya kanaatii fi mormuuf fakkaatanii paartiin bilisiginnaa deeggartootaa fi miseensa isaanii godinaa fi aanaa keessaa walitti qabanii harka rukuchiisaa marii biyyaalessaa gaggeessaa jira jechuun nama goyyoomsuu barbaadu jedhan hooggantoota paartilee mormituu siyaasaa oromoo yakkaan maletti waggootaaf mana hidhaatti gidirsaa mariin biyyaalessaa gaggeeffamu kan mootummaa Abiy Ahmadiin tolfame ta'ee haqa maleessa ta'uu isaa ibsan qaamolee siyaasaa ka hidhamanii jiran bilisa baasuu qaban. Maaliif jennaan qaamni siyaasaa ka hidhame sun ani bakka bu'aa uummata kanaatii ofiin jedhee deemutti jira. Deeggartoota hedduullee akkuma sanii of duubaa qaba. Akkuma namni isa mormu jiru namni isa deeggarullee baay'een jira qaama warroota hidhaman kanneen illee. Gara biraatiin qaamni siyaasaa hedduun ka karaa nagaatiin biyya kana keessatti dorgoma jedhee boordii filannootitti of galmeessee socho'aa jiru hedduun isaanii kan saba bal'aa yookiin hordoftoota bal'aa miseensa bal'aa qaban as keessatti hammatamne itti hirmaanne. Mariin biyyaalessaa kun haal duree mootummaa bilisiginnaa fi fakkaattonni isaa karoorsaniin ala kan hin sossoone jedhamee jira. Mootummaan marii gaggeeffamu kamiifuu dursa lola dhaabuu paartilee siyaasaas ta'ee namoota biroo murtee seera malee hidhaman hiikuu fi komishinii marii biyyaalessaa walaba ta'e waloon ijaaruudha jedhan.
dhaabbanni teessoo isaa biyya Ameerikaa godhatee Institute New Lines gabaasa haaraa baaseen yeroo waraanaa Tigraay 2020 hanga 2022 geggeeffametti humnoonni Itoophiyaa gocha dugugaa sanyii raawwachuu isaanii ragaalee agarsiisan argachuu ibseera. Dhaabbatichi gabaasa fuula 120 qorannoo waggaa lamaa booda kibxataa baaseen humnoonni Itoophiyaa fi michoonni isaanii gochoota yakka dugugaa sanyii irratti hirmaachuu isaanii ragaalee amanamoo hedduu irraa mirkaneessuu ibseera. Mootummaan Itoophiyaa gocha kanaaf dhaddachaa qaayidila addunyaatti akka dhiyaatu gaafateera. Gabaanni kun raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa, raayyaan ittisaa Eertiraa fi miliishota naannolee dhalattoota Tigraay akka sabaatti balleessuuf tarkaanfiiwwan ajjeechaa jumlaa fi beelessuu fudhachuu akka turan mirkaneessuu eereera. Akka gabaasa kanaatti gochoota dugugaa sanyii 4 dhalattoota Tigraay ajjeesuu, miidhaa guddaa irraan geessisuu, haala lubbuu isaanii balaaf saaxilu uumuu, akkasumas dubartoonni Tigraay akkaan dhalle dhorkuu raawwatameera. Argannoon Institute New Lines kun gabaasa dhaabbata mootummoota gamtoomanii UN fulbaana 2023 gareewwan wal waraanaa turan yakka waraanaan himate waliin kan wal simatudha. Mootummaan Itoophiyaa irra deddeebiin humnoonni isaa yeroo waraanaa waggoota lamaaf ture kana keessatti yakka waraanaa raawwataniiru jedhame himata irratti dhiyaatu haaleera. Mootummaan Eertiraas akkasuma himata irratti dhiyaatu maqaballeessiidha jechuun haale. Israa'el nan mana barnootaa UN Gaazaatti ijaaree amma buufata baqattoota dahachiisu ta'e irratti haleellaa raawwatteen namoonni 20 ajjeefamuun himame. Humni waraanaa Israa'el mana barnootichaa haleelluu amanee xiyyeeffannoon isaa garee Hamas achitti mandheeffatee rukkutu akka ta'e himee jira. Gaazexeessaan miidiyaa biyyattiif gabaasu tokko yaada BBC'f kenneen xiyyaarri waraanaa Israa'el tokko misaayilota 2 darbii isa dhumaa gamoo mana barnootichaa irratti dareelee argaman haleelee jedhe. Waajjirri miidiyaa Hamas haleellaa kanaan namoonni 27 ajjeefamuu gabaasee Israa'el ajjeechaa jumlaa rifaasisaa raawwattee jedhe. Haleellaa gareelee lamaanii kanaan hanga ammaatti Israa'el keessatti namoonni 1,200 ta'an ajjeefamaniiru. Gaazaa keessatti namoonni 36,580 ta'an ajjeefamaniiru. Haleellaa haaraa kana dursee miidhamaa namootaa nagaa xiqqeessuuf tarkaanfii fudhachuu humni waraanaa Israa'el beeksiseera. Egaa kabajamtoota hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork oduun galgala kanaaf qabannee kanneen turanii qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork hafanitti fufuu qophiilee keenyaaf waliin turtii gaarii qabaadha.